baga gara qophii keenyaatti nagaan dhuftan. Qophiin kun walitti fufiinsaan dhiitoo muchaa saawwan aannanii irratti mul'atan irratti xiyyeeffate isin bira gaha. Qophicha University of Edinburgh tu isiniif dhiyeesse. Viidiyoon kun muuxannoo ilma aannanii isiniif qooda. Dhiitoon muchaa summaa uuxannacha aannan oomishaa irratti uumamudha. Baakteeriyaa fiixee muchaa saawwaa irratti bahu. Sana booda ujummoon muchaa aannan dabarsu ni dheekama. Dhiitoon muchaa kan uumamu baakteeriyaan fiixee muchaa qabatee fiixee muchaa irratti summaa uumuu fi saawwii ammoos summaa uumame sana balleessuudhaaf wayita carraaqii taasisanidha. Baakteeriyaa summaawaa saawwaa tokkorraa gara saawwa biraatti harkaanis ta'u huccuudhaan fuudhuun hin gorfamu. Elmitoonni aannan elmuu jalqabuu isaaniitiin dura harka isaanii dhiqachuu fi gogsuutu irra jiraata. Elmitoonni saawwa tokko elmanii saawwa biraa osoo hin elmin harka isaanii dhiqachuu fi gogsuu qabu. Gochuun kan irra jiraatus gilaavii yookaan gwaantii salphaatti qulqullaa'uu danda'u harkatti godhachuudhaan. Fayyaa ummaan elmitootaa fi qabiinsi aannanii murteessaa yoo ta'u, elmitoonni fayya qabeessa qulqulluu, qeensa gabaabaa fi qulqulluu dabalatee huccuu qulqulluu qabaachuu qabu. Yeroo elmanittis tamboo aarsuu qufa'uu fi hancufaa tufuurraa of qusachuu qabu. Hojii isaanii irratti xiyyeeffachuu qabu. Saawwi aannanii yeroo barbaachisaa fi sirrii ta'etti elmamuu kan qaban yoo ta'u, hamma danda'ameen nama tokkoon otoo elmanii filatamaadha. Saawwa yeroo elmanitti suuta jedhanii itti bubbu'uunii fi hooqsuun gaariidha. Kunis itti tolee akka aannan gaarii kennitu taasisa. Baakteeriyaan qaawwa gogaa keessaa kan dhokatu yoo ta'u, qulqullina harkaa eeggachuun akkasumas gogiinsa muchaa fi harkaa dhabamsiisuun barbaachisaadha. Dhangala'aa laaffisu harkattii fi muchatti dibuun fayyadamuun fayyummaa muchaa aannaniitiif gaarii yoo ta'u, baakteeriyaa muchaarraa xiqqeessuu danda'a. Elmuutiin dura xannachi aannan oomishu yookaan kuusaan aannanii dhukkee fi xurii irraa qulqullaa'uu barbaachisaadha. Kun immoo saawwii elmamtu ho'itee elmamuu fi fedhii akka qabaattu kan taasisuu fi ta'uu baannaan garuu aannanicha faaruu danda'a. Kun ammoo farra jarmii fayyadamuun mucha qulqulleessuun ni danda'ama. Huccuu laafaadhaanis mucha sirriitti qulqulleessuun huccuu itti qulqulleessanis bakka kuusaa huccuutti deebisuu dhiisu. Elmuudhaan duras gidduu muchaa huccuu yookaan waraqaa gogaadhaan haxaa'uun barbaachisaa yoo ta'u, gogsuu dhiisuun immoo dhangala'aan lafarraa jarmii fi muchaarraa hafee dhiitoon akka uumamuu fi turtiin aannanis akka gabaabbatu taasisuu danda'a. Kanaafuu huccuun muchaa saawwaa elmamtu qulqulleessuu fi gogsuuf kan oolu lakkoofsi kennameef addaan bahee qophaa'uu qaba. Huccuun halluu garaagaraa kan barbaachisu yoo ta'u, tokko qulqulleessuuf kan gargaaru tokko ammoo gogsuudhaaf kan gargaaru ta'uu qaba. Walumaa galatti huccuu harma gogsuu dabalatee saawwa tokkoof huccuu 4tu barbaachisa.